kunno example nu kan namni CPM miidhaan nu kan namti jechuudha. Critical path meeting nu jedhaa jechuudha. Amma critical path meeting nu jedhaa wanni jedheef kunnooti Eedhaaf duration wiikii 6 kannee jira. Bidhaa Fidha amma 15 hunda isaatiif kannee jira. Hamma H jechuudha. Okay. Activity on arrow activity on node miti. Kana jechuun yoo barbaadan isin yoo barbaade inni gaafii irratti Eedhaaf duration manaa kana jee akkana bifa gadi sararee isinii fiduu danda'a. Isinii fiduu danda'a. Eegas ammoo isinii fiduutu diraawu godhate jechuudha. Maal kireewwante jechuudha. Neetworkii diyaagiraamii kaafachuu dandeessan akkuma reefu kaasisanitti tartiibaan laaltanii kaafachuu dandeessan. Een pirisaayid godha B'n ammoo pirisaayid godha C kan jedhu amma fakkeenyaaf Een hojjechuudhaaf amma fakkeenyaaf amma G amma kana lama fakkii G afrannu. Piroojeektiin G kun eegaluuf dirqama maaltu xumuramuu qaba? Een xumuramuu qabdi jechuudha. Een eegaas xumuramte booda piroojeektiin maal G'dha xumurama jechuudha. Piroojeektiin A immoo xumuramuudhaaf dirqama Eenis xumuramuu qaba, G'nis xumuramuu qaba jechuudha. Kanaafuu ennaa nuti ilaallu E ilaaluu hin qabnu. Maaliif G keessa Een jirtu waan ta'eef kanaafuu jechuudha. Piroojeektiin dura xumuramuu qaba. Pirii xumuramuu qabu kan jechuudha G'dha jechuudha. Kanaafuu G irraa sararree dhiiga buusna jechuudha. Bifa saniin ilaallaa jechuudha. Yoonni fi fakkeenya karaa fuulduraatti nu dhufe akkamitti akka hojjetamu ilaalla tokko kaasneeti ilaallaa jechuudha. Akkamitti okay. Tokko kaasneeti ilaalla. Okay. Amma gaafiin nu gaafatamte early start jedhaadha. Early finish, latest start, latest finish, ammallee filootende slack illee hojjedhaadha jechuudha. Amma inni kan critical path inni minimum required to complete project. Critical path jechuun yoo xiqqaate projectii kana xumuruuf hammam takka nu barbaachisa yeroon sa'aatii meeqa nu gaafata kan jedhu adda baasaa jira. Filooti yookaan slack yookaan an idle product kan jenne san jechuun critical activity illee adda baasaa jira. Activity maal based taate kaniif hojjetamuu qabdu jechuudha. Slack of path illee adda baasaa jira. Waa shanan kana nu gaafate jechuudha. Projectii bifa kanaan nu kanneen jechuudha. Okay. Eegasan amma haalaallee kunnu innaa sararru piroojeektii xiqqaa innaa hojjennu nuun jedhama fakkeenyaaf nuun jedhe kana laallee argitu kanarratti bifa kanaani isaan early start early finish jennee dabaafannee akkana sararan eega kana sararanne hunda isaarra biratti hunda qubee hunda biratti sararan iddoo kanatti early maali early start kun amma immoo garuu iddoo kanatti early maal goone early finish goone jechuudha. F iddoon kun amma asirratti immoo latest start inni iddoo kun latest start kun ammoo latest finish jechuudha. Latest finish iddoo kanatti jechuudha. Okay unnooti iddoo kanatti early start amma kun akka fakkeenyaatti fudhadhee beekamu early start la inni kun maal jenna kan dura barreeffamu qabu early start ammoo kun iddoo kanaan barreeffamu early finish gisee hojjennu kana maali kara forward paasii deemaa jirra jechuudha. Forward pass latest finish fi latest start bifa kamiin hojjenna kunno backward jechuudha. Inni kun gaafa achi dheeneches deebinu jechuudha. Kanaafuu iddoo kana kan jiru maali latest finish iddoo kana kan jiru maali jechuudha. Latest start iddoo kana kan jiru jechuudha. Early start iddoo kana kan jiru maali early finish garuu ala kanaan kan jiru kun ammoo ganu duration time jechuudha. Okay. Ammoo walii galle jedheeti jaata. Okay. Ishi kan dura jiru soo aadaleenu. Forward pass aadaleenu. Maal early start fi early finish qofa aadaleenu. Early start fi early finish. Okay. Hojjechuudhaaf early starting keenya jalqaba piroojeektii daddafnee eegaluuf yeroo nuti qabnu maal zeeroo ammumarraa waan takka fiidee iddoo takka dhaquudhaaf tarkaanfachuu qabu dura dursu bakkeetti irraa kaadu san maal zeeroo jalqaba bakkeetti irraa kaadu san eegachi dheete hangana diimte siin jedhan malee. Kanaafuu piroojeektii keenya activity hojjechuudhaaf dirqama early starting keenya meeqa zeeroo. Okay. Eega early starting keenya zeeroo ta'e early finish turree carraan nuti piroojeektii kanatti xumuruuf qabnu deeqaa meeqa deeqaa 6. Okay. Deeqaa 6 as kaa'e. Okay. Deeqaa 6 kaa'e. Okay. B biraa dhumu. B'nis preceding qabu. B eegaluudhaafis dirqama isheen akka activity jalqabaate jechuudha. Okay. B'nis maal zeeroo. Kanaafuu B xumuruudhaafis maal jechuudha. B xumuruudhaafis yeroo nuti qabnu maal deeqaa 8. Okay. C biraa dhumu. Cnis jalqaba early starting keenya maal jechuudha zeeroo.
Ammoo garuu xumuruuf carraan nuti qabnu deeqaa meeqa qabna? Deeqa 5 yoonii fi early finishii xumuruudhaaf. Okay. Isaan kun A, B, C'n kun pre-activity hojjetamtuu hin qabu. Innaa isinii kannu daash akkanatti bakka san pre-activity akkana isinii godhuu danda'a. Yookaan bakka mallattoo duwwaa yookaan kan bakka tana kan nu dhabuu danda'a. Maal qofa kanna dureeshinii takka immoo taa'imii itti xumuramuu qabu isinii. Innaa san maal beekuu qabdu? Piroojeektii sana A piroojeektiin dursu hin jiru, C piroojeektiin dursu hin jiru, B piroojeektiin dursu hin jiru jettanii hubachuu qabdu jechuudha. Iddoo kana immoo garuu akka nu hojjetamuuf kan activity on haarawin hojjetaa jira waan ta'eef akka nu godhuu fi bifa kanaan hojjennaa jechuudha. Activity on haarawin bifa kanaan hojjetamtu waan ta'eef innaa jalqaba hojjetan hundumarraa akkanuma kaatu. Kan yoo feetan jettanii yoo hundinuu piriisiidarii amma 5tu hin qabaanne asumarraa eegaltan malee waan itti wanta jettan hin qabu jechuudha. Okay. Amma ABCdhaan D ilaallu. D hojjenna. Okay. Piroojeektii kana activity D eegaluudhaaf activitiin jalqaba pre hojjetamuu qaba. Succeed maal D darbuudhaaf nuti qabnu maali? Maal fixuu qabna dur qaba? Finish ta'uu qabdi. B'n xumuramuu qabdi. B'n maal jenne? Xumuramuu qabdi. B'n xumuramuu qabdi. Okay. Egaa B'n xumuramuu qabaatte B'n keenya piriisiidariin keenya maal jenne? Innaa activity tokko hojjennu. Innaa ammoo early start early finish gaafa hojjennu. Gaafa succeedoo een kuni piroojeektiin kun xumurame karaa piroojeektii D kana darbuudhaaf yeroo nuti gaariin piroojeektii D'dha itti hojjechuu qabnu kan ganama kan nuti isa dura dursoo itti xumuruu qabnu san. Kanaafuu yeroo dura dursoo nuti piroojeektii B itti xumuruu qabnu yeroo nu kannam deeqaa meeqa? Inni kun asitti dhufeetiti early startii keenya nu ta'a. Maali inni kun? D'dhaaf early startii nu ta'a. Okay. D gaafa kam eegalla nuti? D hojjechuudhaaf gaafa deeqaa 8ffaa eegallaa jechuudha karaa gabaabatti. Kanaafuu D xumuruudhaaf deeqaa meeqa nu barbaachisa? 13. Kanaafuu early finishii D immoo gaafa deeqaa meeqaa xumurra? Sa'aatii meeqaa xumurra? 8 ida'uu 13 meeqa jechuudha? 21. Gaafa 21 D xumurraa jechuudha. F yaalallu tartiiba qubeetiin naan. Okay. F hojjenna. F hojjechuudhaaf deeqaa sa'aatii meeqa qabna? Sa'aatii 15 qabna. Okay. F hojjetamuuf dirqama kamtu hojjetamee xumuramuu qaba? Piroojeektiin A'n xumuramuu qabdi. Okay. F hojjetamuudhaaf F irraa jalqabee namni tokko hojjechuudhaaf F irraa jalqabee F kaca'oote F immoo deeqa sa'aatii meeqa xumure? Sa'aatii 6 xumure. Sa'aatii 6 irraa jalqabee innasitti hamma sa'aatii meeqaa tura? 6 ida'uu 15 meeqa? 21. Hanga sa'aatii 21 F irra tura jechuudha. G bira hotta. Innaa G bira dhufnu G jalqabuufillee dirqama birii hojiin hojjetamuu qabdu hojii A'ti. Hojii A meeqa fixa namni kun? Sa'a 6 fixe. Okay. Amma immoo G xumuruudhaaf dizaa meeqa qaba? Sa'aatii 17 qaba. Okay. Kanaafuu early startiin isaa 6tti eegala. Early finishiin isaa immoo maali? 23. Meeqa? 6 ida'uu 17 23. Okay. H yaalallu. H biraa dhufnu hunna. H'n kana jechuudha. Okay. Mee akka isinitti ifu akka isinii mul'atu karaa riyaa jijjiiru. H'n keenya kana. H jalqabuudhaaf dirqama activitiin xumuramuu qabdu. H bira dhufuudhaaf sararree ilaal akkana eenyurraa dhufee H bira dhufuudhaaf F irraa dhufee jechuudha. F'n laal een asirraa kaateetii asitti xumuramte. Yoo xumuramte ammoo F'n ammoo asirraa ka'ee iddoo kana yoo xumurame iddoon kun guutuun isaa maal jennaan? F jennaan. Iddoon kun guutuun isaa maal jennaan? A jennaan. Kanaafuu H'n keenya immoo iddoo kanarraa ka'ee yoo iddoo kana xumurame iddoon kun guutuun maal jennaan? H. Kanaafuu eenyurraa eegaleenna gisee san xiyyee isarraa dhufee laa xiyyee isarraa dhufee F irraa dhufe. Kanaafuu deeqaa 15 qabna. Kanaafuu innaa deeqa 15 qabnu 15 isaa kana laatasti finishii isaa finna. Meeqa xumura? 21 finna. 21ffaa kana finneetiti early startii goone jechuudha. Early startii 21 ida'uu 30 meeqa 9 meeqa dhufe? 30 nu dhufe jechuudha. G bira I biraa dhufnu mimma I biraa dhufnu. Okay. I'n hojjetamuudhaaf dirqama hojii tamni xumuramuu qaba. I'n eessarraa dhufee xiyyisaa kun eessarraa dhufee G'irraa xumurame. G'n keenya immoo garuu laatasti finishiin isaa meeqa? 23. Early finishiin isaa sorry.
23. 23 kan ammoo garuu early start eenyu ta'a? Meeqa ta'a? I ta'a 23. Ida'uu jaame 29. Okay. Amma jee biraa dhufnu. Innaa jee bira dhufnu jee hojjechuudhaaf jeen activity lamaa xumurama qaba. Eenyu inni diidhaa fi iin eega xumuramtee booda jeen eegalama. Maal jedhee activity D fi iin eega xumuramtee jeen eegalama. Ammoo garuu jee keenya eegaluudhaaf pre-activitiin hojjetamtu early finishii isaa karra guddaa fudhan kan lamaanii fakkeenyaaf 14 fi 21 kamtu irra guddaa 21 agartee kanaafuu meeqa fudhanna 21 fudhannaa jechuudha 21 iddoo 12 33 piroojeektiin keenya eenyu irra xumurame jechuudha jeerra xumurame jechuudha okay kanaafuu 33 jechuun piroojeektiin keenya estimation isaa piroojeektii early finishing keenya meeqa jechuudha 33 okay 33 early piroojeektiin keenya maal amma jeettiin piroojeektiin jee booda hin dhaabbataa jechuudha. Qubee ilaalu tartiiba qubee ilaaluutiin jee qofadha. Okay. Amma early startii fi early finishii hojjennee jira. Latest startii fi latest finishii nu hafaa jechuudha. Latest startii fi latest finishii hojjechuudhaaf maal jennee reefuun tana innaa hojjennu piroojeektii keenya innaa hojjennu reefuun tana latestii early startii fi latest finishii early finishii fi latest startiin keenya wal qixaa'in. No, olii tanatti yoo ol deebinee ilaalle barreeffama keessatti innaa kan yaadatu akka isinii galuuf jechuudha. No, maal jenne early start nola early finishii fi latest finishii early finishii fi latest finishii keenya last activity projectii keenya maal jenne same jenne. Kasiin okay. No, kanaafuu maal amma kun maali? Kun ammoo maali? Early finish maali? Early finish kun ammoo jechuudha early finish kunis ammoo garuu latest finish isaan lamaan kan last activity keenya wal qixaan maaliif jeerra dhaabbataa piroojeektiin keenya guyyoota meeqa nu fudhate jechuu dandeenya guyyaa 33 nu fudhataa jechuudha. Okay, san amma akkamitti kan jedhu tokko dureeshiin nu kenname kana leengi soppaasii bidaafachuuf yoo walitti dabalte asirraa ka'ee as ga'ee hunda isaa yoo tartiibaan tokko fakkeenyaaf een asirraa ka'eetiti F'dhaan H'dhaan yoo dhume ammallee B'n D'dhaan J yoo xumurame een ammallee G'dhaan yoo xumurame hunda isaanii teessanii dureeshinii taayimii nu kenname 6:15 jettanii tartiiba isaatiin kiriitikaal paasii baafachuu dandeessan amma karra guddaa jechuudha. Amma nuti immoo karaa kanaan ilaallu early startii fi latest finishii karaa kanaan ilaallu jechuudha. Okay. Egaa inni kun the same ta'e latest okay egaa inni kun the same ta'e kan egaa jalqaba akkamitti hojjenne kana isinii galee isa gubbaa ilaaluun qabdan amma maal daleena karaa eegamu forward daleena amma backward daleena achii as deemin latestidha maal jechuun achirraa egaa jeebira dhumne jeerraa karaa eetti deebinaa jechuudha. Okay. Egaa isaan lamaan kun wal qixa ta'e egaa kana maal gabbuufna 33 gabbuufna. Okay ammoo garuu early latest startii keenya meeqa goona 33 irrisuu meeqaa jenna kan jee goonu 12 meeqa jechuudha 21 as keenya jechuudha. Okay kanuma feene biraa deemu. Kanaafuu latest finishiin isumeennem hunda isaaniitiifuu kan duraa wal fakkaateen. Okay piroojeektii J activity keenya irra dhaabbanne jechuudha. Okay J activity keenya wal fakkaate. Kan ammoo garuu latest finish kana jechuun piroojeektii takka guyyaan dhuma keenya nuti ittiin fixuu dandeenya. Last finishiin xumuramuu danda'u piroojeektiin keenya guyyaa meeqanna 33 xumurame bakka kiriitikaal paasii keenya irratti piroojeektiin kun guyyaa 33 xumurama. Kanaafuu hunda biratti gizee baakwardii deemnu latest finishiin piroojeektoota dhumarra jiran kanii fi H'n amma kophaa dhaabbate I'nis kophaa dhaabbate J'nis kophaa dhaabbate. Kanaafuu meeqa ta'a jechuudha 33 ta'a. Kanaafuu isaafis 33 keenya isaafis 33 keenya kanaafis 33 keenya garuu iddoo kanarra garaagarummaa qaba. Maaliif kun asirra 30 kun asirra 29 kun maaliif beektu last activitiin keenyaatitu J waan ta'eef lamaan tokko ta'e jechuudha. Okay.
soddoma hir'isuu gizee baak jennu sagalii meeqa 24 as kaa'annaa jechuudha. Kanaas haa kaanu soddoma sadii hir'isuu 6 meeqa jechuudha 27. Okay. Kana gubbaa kana ishee asaa dhumma ammaas asaa dhumma. Eega soddoma eega goone ammallee wanni nuti beekuu qabnu akkuma reefuun tana piroojeektii keenya gizee foorwardi deemnu asirraa gizee karaa kana deemnu inni keenya kaasii kun fakkeenyaaf maal jechuu early finishiin keenya gizee dhufu early startii eegate gizee baakwardii deemnu laasast finishiin keenya laasast startii nu ta'a jechuudha. Kana jechuun laatasti finishiin keenya laatasti startiin teenya kan ammoo pirii piroojeektii keenya jiru nu ta'a jechuudha. Nu as deebi guyyaan nuti booda jennee piroojeektii achii fixuu qabnu dillee godhu 24. Kanaafuu 24 irraa kaanee yoo duuba deemnu taate jechuudha. Dureeshinii keenya irraa 15 irraa reessa meeqa nu dhufe 9. Okay. Asaa dhumnu amma jii biraa dhumnu akkuma gizee reefu deebinu kunichi jechuudha jalqabarra nu ta'etti kun ammoo garuu gizees dhufe isa kana nu ta'a jechuudha. Kana jechuun laatast staartiin keenya piroojeektii isa dura jiru irratti gizeen baakwardi deemnu laatast finishii keenya ta'a jechuudha. Okay. 27 finnee iddoo kana keenya hir'isuu jettan meeqa jechuudha 17 meeqa jechuudha 10 as kaa'annaa jechuudha. Okay. Asaa dhumnu amma dii biraa dhumnu diin piroojeektii kamiifaadhaa fi kanneen jeedhaaf kan okay jeen as jira 20 takkitii kana fuunee as keenya 20 takka hir'isuu meeqa 13 meeqa 8. Okay. Yaa dhumnu piroojeektiin keenya eenyuuf kannee ture jeef kanne kanaafuu jeedhuma biraan kana malee 20 takkaan bite asiin kaa'e 20 takka hir'isuu 9 12 meeqa jechuudha 12 jechuudha. Okay. Siin keenya immoo garuu eenyuuf kannee iif kan kanaafuu keenya jechuun laatast staartii early finishii laatast finishii kan piriidhaatiin 12 hir'isuu 5 meeqa 7. Okay. Bii biraa dhumnu biin keenya immoo garuu kan isa dura jiru meeqa sakseedariin isaa meeqa 8 hir'isuu meeqa 8 hir'isuu 8 meeqa 0 8 hir'isuu 8 0. Okay. 20 takka hir'isuu 13 meeqa 8. Okay. Finnee irra jiru eenyuuf ishii eenyuuf kan haa dhufnu innaa baako ilaalama ammaas waan barii bakka tana wanni sinnaa qabattan innaa baakwardii deemnu innaa reefu foorwardii deemnu piroojeektiin tokko piroojeektiin lamaan irraa innaa fudhate karra guddaa fudhannee inni dureeshinii amma immoo garuu taayimii karra xiqqaa furan innaa baaki deemnu. Okay. Keenya fudhachuudhaaf maal nama lamaaf kanne F'ifis ni kanne G'fis ni kanne. Kanaafuu laatasti staartii isaanii keessaa kun laatasti staartii meeqa 9 qaba. Kun ammoo meeqa qaba jechuudha 10 qaba. Karra xiqqaa fudhan. Kanaafuu meeqa jechuudha kam dura xiqqaa 9. 9 kana dhaaf maal ta'a laast finishidha laatasti finishidha as dhufe jechuudha 9 finishidha. 9 kana hir'isuu 6 meeqa 3. Keenya jechuudha piroojeektiin keenya annu xumurree jechuudha amma okay. Critical path laal. Critical path jechuun when slack is 0. Slack jechuun gaafa latest start and latest finish gaafa jennu early startii fi latest startiin keenya gaafa walirraa hir'isnee 0 dhufe 0 8 hir'isuu 8 0. Okay. Bakkuma feete asaa dhufnu amma fakkeenyaaf asaa dhufnu fakkeenya hunda biraa deemnu kun amma fakkeenyaaf critical paasiin keenya eessa deema kan jedhu akkana dhufa dureeshiin humna akkana asiin dhufee asit dhaabbata asirra baa critical paas jechuun BDG dha jechuudha. Kanaafuu critical paasiin akkam moozaakti BDG dha jedha jechuudha. DBJ kana jechuudha. Akkamiyyoo inni slack yookaan ammoo idiliin gaafa 0 ta'e hunda piroojeektii keenya yookaan ammoo dureeshiin isaan hundaa yoo dabaltan 33 siin dhufu. Amma fakkeenyaaf asiin akkana dhuftee AFH yoo dabalte 33 dhufu. Ammallee AGI yoo dabalte 33 dhufu. Garuu
D J dhufe 33 dhufe. Long ammallee B ammallee C E J yoo dabalte C E J yoo dabalte 33 dhufe. Kanaafuu critical path eessa jechuun isa lengiste isa yoo dabaltu lakkoofsi isaanii guddaa ta'e. Kanaafuu yoo isin akkana kana BD jedhu 33 ol hin jiru 33 galii malee. Kanaafuu iddoo sanitti slack variabiliin keenya dirqama 0 ta'uu qaba. Kana jechuun laatasti finishii fi ammoo early finishii gisee walirraa dheesne 0 nu dhufu qaba. 33 irratti 33 meeqa 0 20 takka 20 takka 0 unnoo 0 nu dhufe. Kanarratti 0 kanarra 0 garuu asirratti 7 5 irrisuu 12 meeqa 7 0 irrisuu 7 meeqa 7 ammallee 15 irrisuu 12 meeqa 7 14 irrisuu 20 takka 7 amma kottu isaa dhufnu F biraa dhufnu asii yoo kaneef akkana dhufne asiin akkana critical path jennee fakkeenyaaf 30 irrisuu 33 meeqa 3 hin ta'u jechuudha. Iddoo kana meeqa ta'uu qaba dirqama critical path taanaan 0 ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu kun 0 kunichi 0 diini 0 biini 0 kanaafuu critical pathiin keenya isa kana jechuudha. Kanaafuu karaan critical pathii keenya kunoo asiin akkana dhufee asiin akkana dhufee asiin akkana dhufaa jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan diyaagiraamiin kanaafuu piroojeektiin keenya yoo xiqqaate piroojeektii kana xumuruuf guyyaa meeqa nu fudhata? Guyyoota 33 nu fudhata. Base activity takka critical activity nuti hojjechuu qabnu activity B D J dha jechuudha. Okay. Activity pre D J dha jechuudha. Okay, amma walii galee jeetii yaada. Okay, mee fakkeenya ishee tanaa fudhannu. Fakkeenya amma bifa kanaan sii kan nu danda'a. Taa'imii torbeen sii kan namte yookaan taa'imii yookaan torbeen namaa kan namte piroojeektii kana xumuruuf akkuma walii galaatti 50 takka. Garuu shortastiin kan ta'e karaan gabaabaan osoo torbee 50 takka natti hin fudhanne karaan ittiin hojjennu karaa kamii kan jiru gaafiin kan gaafatame. Kanaafuu bifa kanaan qormaata dhiyeessanii kan danda'a. Kanaafuu diyaagiraamii kaastanii fakkeenyaaf maal diyaagiraam neetworkii kaastanii san booda bifa saniin dalaguu dandeessu. Fakkeenyaaf asitti A fi B'n pre activity hojjetamuu qaban. Kanaafuu A asiin godha B akkana godheetiin iddoo kanarratti asirratti haaroo irra kaa'ee A godha. A'n keenya dureeshiin iddoo kana kana fadhu banadheetiin torbee meeqana fudhata torbee 5 iddoo kana 5 godhadhee kaadha. Amma asitti yoo barbaade B'n godha kana. B innaa diyaagiraamii kaastan jechuudha. Okay. C maal jedhee A'n xumuramuu qabdi C'n eegaluudhaaf. Kanaafuu dirqama A'n xumuramuu qabdi. A'n eega xumuramte booda eegaan xumure achi sararreetan iddoo kana maal godha C godha. Iddoo kana C godha. Okay. Eegaan A xumure booda maaliin jedhaani iddoo kana deebiitiin iddoo kana maal godha C godha jechuudha. Iddoo kana C godha iddoo kana C godha jechuudha. Iddoo kana C godha. Okay. D's eegaluudhaaf dirqama A'n xumuramuu qabdi. A'n xumuramuudhaaf D'n eegaluudhaaf dirqama A'n xumuramuu qabdi. A'n asitti xumuramtee iddoo kanarratti D godhadheetiin katabadhaa jechuudha. D godhadheen katabadha. Okay. Akkaataan itti qabu. Okay. D'n I'nis dirqama eegaluudhaaf A'n xumuramuu qabdi. I'nis dirqama eegaluudhaaf A'n xumuramuu qabdi. Okay. Akkana sararreetan iddoo kanatti sarara kanarratti xiyya kanarratti I kataba garuu geengoo ittiin godhu noodii ittiin godhu. Maaliif C'n xumuramuu danda'a xumuramuu dhabuu danda'a akkasuma godheetiin dhiifadha. F'n dirqama jalqabamuudhaaf jedhe I'in xumuramuu qabdi. F'n dirqama xumuramuu maal I'in xumuramuu qabdi kanaafuu I kan geengoo itti godheetan maal godha achi sararree xumuree kanaafuu asirratti F godhaa jechuudha. F'n godhaa jechuudha asirratti F'n godha. Okay. G'n dirqamuudhaaf D fi F'n xumuramuu qabdi. Maal jedhee D'n maal xumuramuuf ka'e G'n jalqabamuuf jedhe. G'n jalqabamuuf jedhe. Maaliif maal D dhaa fi F'n xumuramuu qabdi. Okay. D'n kanaami waan itti geengoo itti godhe achiin siifadha. F'nis kanaami achiin siifadha. Garuu isaan lamaan kana geengoo takka sararreetiifan isaan geengoo kanaan tuqu. Maaliif piroojeektii bakka takka xumuramu waan ta'eef. Kanaafuu eegaan geengoo xumuree geengoo alatti geengoo irraa fuudhee achi sararree bakka tana maal godhe G godhe jechuudha. G godhe. Bakka tana G godhe jechuudha. G godhe. Okay. H'n ammoo B fi C'n xumuramuu qabdi. H'n ammoo B fi C'n xumuramuu qabdi. H piroojeektiin keenya H'n jalqabamuudhaaf B fi C'n xumuramuu qabdi. Okay. Sararri by the way overlap waliin godhu.
wanni isin beekuu qabdan overlaap waliin godhu. Waan overlaap waliin gooneef akka naa mijatuutiin akka osoo overlaap waliin goone deebisnee kaafachuu ni dandeenya jechuudha. Okay, iddoo kanaan wayii overlaap wal godha. Iddoo kanaan asiin gad sararee iddoo kanaan asiin sararee isaan lamaan kana H'n B fi C jedhame B fi C'n xumuramuu qabdii jedhe. B fi C'n xumuramuu qabdii jedhe. C'n keenya kun asitti xumuramee jira. C'n keenya asitti xumuramee jira. Kanaafuu dirqama iddoo kanatti maal jedhe B fi C'n xumuramuu qabdii jedhe. Kanaafuu sararri gad deemu kana C'oon irra barreeffadhe. Iddoo kana asii godheetan iddoo kana achisiisee H jedhaan. Overlaap wal godhuu hin qabu. Wal gubbaa sararamuu hin ta'u. Hundi isaa kophaa danda'ee jira laala. Sarara hunda isaa fakkeenyaaf inni sararri iddoon kun jiru Eedha. Kanas ga'e ilaanga geengoo B. Kan ammoo geengoo kanarraa E'n bakka xumuramte ilaanga iddoo kana gad dhufe C'dha. Kun ammoo ilaanga H'ti kan dhufe E'dha. Kan ammoo garuu kan asiin as deemu kun D'dha jechuudha. Kanaafuu kan overlaap wal godhan jiru jechuudha. H godhadhe. Okay. I'n xumuramuudhaaf ammoo J fi H'n xumuramuu qabdi. Kanaafuu iddoo kanatti sararadha. Maaliin xumuramuu qabdi jedhe? Iddoo kanatti xumuramuu qabdi. J'dhaas J sanaan xumura. Ammallee H illee asirraa fuudhee sararrattee ilaachi deebisuu ni dandeessa jechuudha. Kanaan booda barbaade ispeesii waan naan fuuneef iddoo kanas sarareetiif maal godha? I godhadhaa jechuudha iddoo kanatti. I godhadhaa jechuudha. Okay. Bifa kanaanii diraa gootanii kaasuu dandeessa. Nama baay'isee isunumaaf haa galu jedheetiin akka isin hin mul'annetti maawuziidhaan sosochoosee kaasaa ture waan ta'eef. Kanaafuu hunda isaanii biratti G biratti dureeshinii barreeffachuu qabdu. Guyyaa meeqa 14 yoo ta'e. Kaan ammoo I biratti ammoo meeqa barreessuu qabdu 2 waan ta'eef. Hunda isaanii biratti egaa barreeffattan booda early start early finish jettanii hunda isaanii egaa barreessitan bifa saniin dalaguu jechuudha. Maal nu gaafate total time project xumuruuf nu barbaachisu maali? Early start early finish last start last finish nu barbaachisa. Ammoo project nu xumuruuf nu gaafatu kami kan jedhu ni dalaydanii jedha. Ammallee critical activity no kami ammallee islaaki available activity nu kan namerra dhaabbaati islaaki kan critical activity guyyoota meeqaaf dillaay ta'uu danda'a islaak activity baasaa jiru. Hunda isaanii baasuu dandeenya. Fakkeenyaaf islaak activity hunda isaanii amma karaa kanarra baanee jira. Amma inni iddoo kana sadii jiru kun hundi isaa islaak jechuudha. Islaak yookaan filoota kan jennuun sana jechuudha. Maqaa lama qaba. Inni hundi isaanii dalagaa yoo jedhe kan critical paasii 0. Kaan ammoo garuu bifa kanaan argachuu dandeessu. Maaliif isa ol jiru yookaan kan jalaarraa hir'istan yookaan kan isa kana jiru isa kanarraa hir'istan 15 yookaan fakkeenyaaf 12 irraa hir'isuun 7 dhufa 0 hir'isuu 7 hir'isuu 0 tis yoo gootan meeqa dhufa kun kanuma dhufaa jechuudha waan ta'eef isin rakkisu. Bifa sanni islaakee dabaafachuu early start early finish ammallee total time of estimation jechuun length time fudhatanii karra dheeraa inni san ammoo total time isin fudhatu adda baasuu dandeenya jechuudha. So a lot of effort should be put right to control activity as along this path. So project can meet do that. If any activities lengthened and be aware of project is not meet deadline. Some action need to be taken. Gaafa sana ammoo yoonii fi hamma dandeettii teenya activity hojjennee wanni san nu xumuramuu dandeenya. Some activity illee itti dabalannee action tokko fudhachuu dandeenya jechuudha. Okay, it can spend resources to do ambit activity do critical activity yoo hojjenne immoo garuu resource keenyaa fi kanallee speed up goonee xumurachuun nu gargaara jechuudha. Don't waste resource on non critical activity. Non critical activity irratti don't activity based in ta'in irratti waste energy keenya takka ammoo humna keenya fixuun qabnu. It will be shorten the project time. Yoonii fi kan nuti hojjennu taate karaa gabaabaa nu ta'uu dhiisuu mala takka ammoo ta'uu danda'a kan jedhu jechuudha. Kanaaf total float illee adda baafachuu qabna jechuudha. Okay. Eega kana jenne network base amma malee kunisichi amma kan nu kenname eega kan nu kenname amma nu turee waliin kaasneerra amma required nu gaafatee jira waliin kaasneerra garuu asirra yoo dhufne amma inni nu dalagee jira jechuudha. Kan naabisne asitti qaabne kana bifa kana garuu asittis deebisee na kaasee keessanii galuuf hojjedheen jira jechuudha. Okay, jalqaba gisee hojjennu kun inni kun maal jenna 05 kun maal 05 0 kun early start
5 immoo early finish, T'n immoo expected time of activity. Kana jechuun taayimii tokko fakkeenyaaf xumuruudhaaf taayimiin nu kennamte expect kan nu kennamte daqiiqaa 5. Isii sana immoo akka nu jalaan galle booda maaliif irraa hir'isne isiitti daballa waan ta'eef ala kana kaachuu ni dandeenya jechuudha. Wanta saramuqqoo iddoon ala kaachuu dandeenyu nu feenu iddoo kana kaachuu dandeenya qubee A waan gooneef. Ammallee piroojeektii kanuma nuti kaafne faana walitti hidhata qabaa jechuudha. Bifa isinitti toluun deebistanii diraa godhuu dandeessu jechuudha. Akka isinitti toluun activity on noodillee fayyadamtanii kaasuu dandeessu jechuudha. Bifa saniin kunoo amma kana kan nuti hojjenne amma asirra kan isin hojjetu kun forward paasiidha jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf early starting isaa 0 early finishing isaa immoo 5 ammoo lama bira dhaquudhaaf dirqama xumurama qaba. Kanaafuu kaas jiru kuni kan dhufuuf maal ta'a early start ta'a. Ammoo garuu 5 da'uu 3 meeqa 8 maal ta'a early finish ta'a. Bifa kanaan hunda isaanii ilaaluun amma fakkeenyaaf 4 fudhannu. Amma fakkeenyaaf piroojeektii F fudhannu. F maal keessa dabree dhufe F 2 fi 4 takka 2 4 irra keessa dabree dhufe. Okay, F hojjechuudhaaf early starting isaa kun 6 kamitti dhufeennee halaallu. 6 kamitti dhufeennee halaallu. Okay, early starting isaa innaa hojjennu kamee jechuudha kan 6 kanaa jira jechuudha. Kanaafuu maal lakkoofsi 2 D irraa dhufe malee irraa dhufe malee in keenya D irraan dhufne jechuudha. Kanaafuu irraa gisee dhufe asiin akkana dhufe asiin akkana kan as xumurameetiti tu maal jenne irraa dhufuusaa maaliin beena inni jechuun in irraa dhufuusaa maal beene in hojjetamuudhaaf kunnola as ilaaluu dandeessu. In hojjetamuuf dirqama maaltu hojjetamuu qaba? Hojjetamuu qaba jechuudha. Kanaafuu in dirqama piriisiidariin isaa pirii aktivitiin hojjetamtu yookaan early finishiin isaa maal kan ta'a jechuudha. Kanaafuu maal ta'a jechuudha 5. 5 kan fudhee early start godha. Dureeshiin inni nu kennamte maali taayimiin takka waan ta'eef takka irra dabare 6. G biraa dhufnu fakkeenyaaf G yookaan immoo I biraa dhufnu. G'n hojjetamuudhaaf G piroojeektii kan nu kenne F fi D irraa dhufte G'n. Okay. Kanaafuu isaan lamaan keessaa gisee forwardii deemnu karra guddaa fudhanneen maal early finishingii activity isaan dura jiru. Kanaafuu G'n hojjetamuudhaaf G'n activitiin eegaluuf hojiin dura hojjetamuu qabu D fi F ennee akkami kam early startii kammoo early finishingii ka'eenyuun laallannee yoo isinitti hawwasaa gabe as dhuftanii akka isinii kan namu laaluu dandeessu jechuudha. G'n keenya eegaluuf piroojeektii kamtu pirii hojjetamuu qaba D fi F jechuudha. Kan isaan lamaanii waliin madaallee karra guddaa fudhan gisee forwardii deemnu jechuudha. Kanaafuu kana jechuun 8 kun ammoo 10 kanaafuu karra guddaa fudhanna jechuudha. Okay, I illee gisee dhufnu akkasii jechuudha. I'n keenya H'dhaa fi G irraa dhufe waan ta'eef 24 fi 21 kamtu irra guddaa 24. Kanaafuu 24 ida'uu 24. Kanaafuu critical paasiin keenya jechuudha akkamii jechuudha kan critical paas ta'e karaa laalleetii karaa isa irra dheeraa fudhannaa jechuudha. Kanaafuu dureeshiniin nu kennamte guyyoota meeqaan nu kenname guyyoota 50 takkaatitu total time nu garuu nuti karaa gabaabaan itti fixuudhaaf guyyaa meeqa nu fudhata critical activity dhaaf guyyaa meeqa guyyaa 26 qofa nu fudhata jechuudha. Early start for activity having particular mode equal largest in early finishing time of entering node. Kanaafuu innaa deebinu latest finish latest start bifa kanaan kunnoo latest finish iddoo kana keenya latest start ammoo 8 yookaan ammoo latest finish 12 goonee fayyadamuu dandeenya. Kana jechuun akkuma isin galuufin adda kophaatti baanarree fuulleerra deemnee jira waan ta'eef ishi amma kana latest finish fi latest start yaalaallu. Akkuma reefu jenne piroojeektiin tokko innaa xumurame activitiin isaa dhumaarratti early finishingii fi latest finishingiin isaa piroojeektii last activityidha. Maal I'dha last activity I'rra dhumtummi wal qixaa'en. Okay, inni egaa kan wal qixa ta'e latest finishingii isaasan irrisuu waan nu kenname dureeshinii taayimii yoo irra arganne latest start argannan 26 irrisuu lamaa meeqa 24. Kan ammoo akkamitti akka daleene isaan kana reefus inni beektu waan ta'eef okay. Amma G'dhaa fi I'dhaaf illee G'dhaa fi H'if illee innaa hojjennu latest fi kan isa jalqabaa laallaa jechuudha. Maaf kan reefu piroojeektiin
Piroojeektiin reefuu maafi iddoo kanatti kan reefuu iddoo kanatti 33 ture. Iddoo kanatti 33 ture. Sanitti 33. Maaliif sadeen wal fakkaate seetu? Piroojeektiin san xumurri isaa tokkoon osoo hin ta'in kophaa xumurama. Hundi isaatu kophaa xumurama. Amma kana H's kophaa xumurameetiti. J's kophaa xumuramee. I's kophaa xumuramee jechuudha. Kan ammoo walitti qabsiisumaaf hin fayyadame malee activity on arrow hin fayyadame malee silaa isaan kun tokko kan ta'uu danda'a. Silaa piroojeektummaan tokko qaba akka tanaan sararree keen jiraate isaan kun ammoo garuu keen isaan sadiin kan walitti qabateeti dhufaa jechuudha. Kanaafuu H's kophaa xumurame. J's kophaa xumurame. I's kophaa xumurame jechuudha. Kanaaf sadeen irrattuu latest finishiin isaanii takka ta'e. Kanarratti ammoo garuu piroojeektiin kun hundinuu wal qabatee eenyu maxarashaa irra xumure I xumure jechuudha. I irra xumuramaa jechuudha. Kanaafuu I'uma irratti latest finishiin takka ta'a malee kan takka ta'uu hin danda'u. Kanaaf maaliif isaan piriidha jechuudha. G fi H'n I'dha. Kanaafuu piriidhaaf innaa baakwardii hojjennu latest finishii keenyaatutu latest startinda latest finishii jedhama. Latest startiin keenya kaaniif ammoo latest finishiidha. Kanaafuu maal goona? 24 keenya kuni karaa kanatti ol ba'a. Maafi latest startiin keenya piroojeektii pirii isa dura jiru irratti takka ammoo kan inni irraa saksiitee dhufe irratti achi beetii 24 achi ba'a jechuudha. Isa irrisuu dureeshinii nu kennamtee meeqa jechuudha? Meeqa 10 ta'a jechuudha. Kanaafuu 24 irrisuu 10 meeqa jechuudha? 10. Kanaafuu asittis 10 asittis 10 24. Kanaafuu iddoo kanatti kan lama hundi wal fakkaannaan critical pathing keenya asiin akkana dhufee akkanatti asiin akkana deebi'aa jechuudha. Kana jechuun lakkoofsa takka, lakkoofsa 2, lakkoofsa 4, lakkoofsa 5, lakkoofsa 6, lakkoofsa 7 jechuudha. Akkanatti deebi'aa jechuudha. Karaa biraa yoo deemtan guyyaa 26 kan argattan jechuudha. Okay. Asaa fudhannu ammaas mee lakkoofsa H haa fudhannu. H keenya latest finishingiin isaa meeqa jenne? Kanii fi I'dhaaf kanneen minnenis innaa achi deemu I'f kanneen I irraa fudhatu maal? Latest startii isaa fudhatee as baafataa jechuudha. Kana jechuun 24 kuni as dhufa irrisuu 12 dhufa jechuudha. Islaakiin keenya meeqa jechuudha? Argachuu dandeenya jechuudha. Maal jechuun 9 irrisuu 12tiif 20 takka irrisuu 3 meeqa jechuudha? 3. Iddoo kana slack timing keenya 3. Kanarratti ammoo garuu critical path irratti slack timing hunda irratti 0 dha jechuudha. Kan feetan fudhatanii dalaguu dandeessu. Amma fakkeenyaaf sa'a dhufnu kan D haafnu D bira gisee dhufne latest finishii fi latest startii isaa ilaalle D'n eenyuuf kanne yaadne ilaallu. D'n qallattumaan eenyuuf kanne? D'n eenyuuf kanne? G'dhaaf kanne jechuudha. D'n G'dhaaf kanne. Ammallee D'n keenya hojjechuudhaaf maal? D keenya innaa hojjennu ammallee F ilaaluu qabnaa jechuudha. Kanaafuu innaa isa daleenu G'dhaaf kanne jechuudha. G'f kanne qallattumaan G'f kanne. Kanaafuu latest finishiin G'dha, latest startiin G'dha meeqa? 10. Kurnan kana buuteetiti as fiddaa jechuudha. Irrisuu 3 meeqa? 7. Akkas as dhuftammaas 2 maal? E bira dhufta. E bira innaa dhuftu eenyuuf kanneen kallattii xiyyaanni kanneen qofaa ilaallu. D'dhaa fi E'dhaaf kanneen D fi E'f kanneen. Okay, latest finishiin latest startiin D'dhaa meeqa? 7. Ammoo garuu E meeqa? 5. Kamtu irra guddaa? Kan jedhu laaluu qabnaa jechuudha. Gizeen forward deemu. Garuu backward gizee deemnu immoo garuu kamtu irra xiqqaa kan jiru? 7 fi 5 kamtu irra guddaa? Irra xiqqaa. 5tu irra xiqqaa. Kanaafuu meeqa? 5 fiddees keessa 5 irrisuu 5 0. Kanaafuu critical pathing keenya kana jechuudha. Yookaan ammoo bifa kanaan illee activity akkana kaattanii qubeedhaan akkana kaanii teebiliidhaan latest start, latest finish, early start, early finish, critical slack and critical path jettanii lafa kaachuu dandeessan. Kanaafuu qal'aa lama fakkeenya slackii baafachuu latest start yookaan ammoo early finish irraa hir'istan 0 isin ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu bakka inni itti 0 ta'e hundatti bakka inni itti 0 ta'e irratti bakka inni itti 0 ta'e bifa kanarratti maal jechuudha? Inni isa yes kan jennu critical path jechuudha. Kanaafuu critical path keenya EF G dha jechuudha. Ammallee I dha jechuudha. Bifa kana jechuudha. Okay.
probabilistic estimation time waan jedhamu jira. Amma kareefu laallee taa'imiin nu kennamte yeroo nu kennamte estimated straightly noun jechuudha. Probabilistic time estimating ammoo optimistic jechuudha. Optimistic taanaan time recorded under optimal condition. Amma kana jechuun partii dalaguu deemnaa jechuudha. Amma partiidha. Meeshaa kareefu amma CPM dalaguu jiraame partiidha dalaguu deemna. Partii keessaa waa sadii adda baafachuu qabna. Inni tokkoffaan innaa partii ta'e akkaataan decision making nutti goonu waa sadii keessa decision make goona. Optimistic chapterii 4 keessa ilaaltanii jirtanii pessimistic waa'ee decision making operation takkaa jechuudha. Optimistic pessimistic and most likely jira. Optimistic jechuun time under optimal wanni ta'a hundi yeroo ishee kan namni hundi karaa fuula duraatti akka moonni waan gaarii. Pessimistic jechuun worst condition. Kanaafuu fuula dura waan gaarii osoo hin ta'in yeroo cinqii keessatti sii kenname. Most likely jechuun immoo isaan lamaan jidduu most probable jechuu kan ta'uu danda'u. Kanaaf probability estimation gaafa fuunu iddoo kanarra jiraate activity of start yoo iddoo kanarra gisee keenya optimistic yoo ta'e iddoo kanarratti most like niin kufamoo asitti hafamoo asi galaa kan jedhu lamaan keessaa goonaa jechuudha. Kanaafuu most like isaan lamaan jidduu madaalaa jechuudha. Kanaafuu pessimistic yoo ta'e kanaafuu optimal condition keessa. Ammoo garuu optimistic yoo ta'e immoo garuu worst condition keessa jechuudha. Okay, akkamitti hojjenna kan jedhu ilaalaa jechuudha. Okay, PERT jechuun based on assumption activity duration follow probability distribution irra dhaabbanneeti single value lafa keenya jechuudha. Kanaafuu haala sadiin estimate godhuu dandeenya. Pessimistic activity do not go well. Kana jechuun gaafa activitiin waan gaarii irratti siin jirre takka ammoo well haala gaariin gaafa siin deemne kan ammoo garuu most likely jidduu isaanii duration kan yoo census ta'e ammoo optimistic yoo ta'e ammoo garuu did go well. Amma gaafa hojii hojjettu hojiin keessan kan ammoo garuu waan gaarii. Gabaabumatti pessimistic gisee jennu waan gaarii ni eegna. Optimistic ammoo waan gaarii. Mostly ammoo jiddu galeessaa jechuudha. Isaan sadiin kanarra dhaabbanneeti piroojeektiin keenya kun duration isaanii murteessuu dandeenya jechuudha. Okay. Gaafa expected time pertiin hojjedhaa isin jedhani formulaa kana dagachuun qabdan. Kana jechuun taa'imiin nu kennamte maal keessa nu kennamte yeroo worst taate immoo ammallee yeroo jiddu galeessa taate immoo yeroo ammoo garuu optimal condition takka ammoo condition gaariidha kan jedhu laallee jechuudha. Ammoo keenya optimistic gaarii pessimistic ammoo worst isaan kan hiruu maal jenne jaagunaa jechuudha. Okay, formulaa kana qabadda. Kana jechuun expected time dha jechuun TN ammoo kun jechuun TO ammoo optimistic, TM ammoo like, TP ammoo garuu pessimistic dha jechuudha. Okay. Innaa isinii kannu bifa kanaan isinii kanna fakkeenya bifa kanaan isinii kanna gaafa kaanirraa jechuudha adda godhee isinii kannu jechuudha. Kaan ammoo pertii fi pertiidhaa fi critical path method gaafa adda baafannu isa kana jechuudha. Kanaafuu PS kan jalqaba reefu hojjennee fi pertiin garaagarummaan isaa kana. Kana laalasitti mostly like pessimistic optimistic jeesine kan. Garuu ammoo sirri immediate preceded asii gachiin ammoo asii jechuun waan wal fakkaata. Kanaafis diraawu numa kaastan maal diraawu network diagraamii numa kaastan kan darbeef numa kaasan. By the way innaa daleedan sanini isin dhufuu danda'a kanaan isin dhufuu danda'a yoo kanii fi iddoo kanatti duration jedhee kan isin dabalu taate sanin dalee. Garuu immoo pessimistic optimistic maal gisee jee PCM osoo hin ta'e isuma kanaan dalaguudhaa fi yoo tattaafanne irra gaarii. Kanaafuu isa kana diraawu kaastu jechuudha. Kanaafuu activity on aaraa'uudhaan yoo kaastan 0 godhatanii A fi B'n projektii isii dursuun qabu activity isii dursuun qabu jechuudha. A kana sararattanii by the way isa kanarratti A yoo bakka tana sararattanii isin dide C wajjin quunnamsiisuuf akkana gadi uga sararuu hin danda'u. Overlap ta'uu hin danda'u. Sararri hundinuu danda'a ta'uu qabu waan ta'eef. Kanaafuu bifasaniin hin kaafattu jechuudha projektii. Innaa kaafattan ammallee determine length of projektii illee adda baasaa slack activity illee akkuma kareebutti adda baasaa jedhe. Innaa adda baasan activitiin isaa expected time bifa kanaan dalagama. Ammallee onnoo gisee hojjettan teebilee kaafattanii bifa kanaan hojjechuu dandeessu. Kan early start kan jedhu early finish kan jedhu bifa kanaan dalee kaayatanii argachuu dandeessu. Okay. Amma mee ishee kanaa daleenu. Kanaaf fakkeenya lammaffaa kana isin hojjechuudhaan arraab isin haa xumuru. Fakkeenya lammaffaa kanarratti maaltu jira? Fakkeenya isa jalqabaa caalaa fakkeenya isaa kana yoo baay'ee na ilaaltan waa'ee pertii akkamitti akka hojjetamu baay'ee isinii galuu danda'a jechuudha. Formulaa isaa qabannaan pertiin baay'ee qallaale.
bifa kanaan yoo isinii kennamee jiraate bifa teebilii kanaan neetwork diyaagiraamiin bifa kanaan ka'ee isinii kenname taanaan qallaali. Yookaan ammoo teebiliinis yoo isinii kenname bifa kanaan hin kaafattu jechuudha. Kamtu dursuu qaba kamtu akkamitti aanuu qaba kan jedhu dursitanii kaafattanii achirraa hubachuu dandeessu jechuudha. Yoonii fi ammoo akkaataan itti kaasan kan isin hin galiin taate fakkeenya gaarii fudhannee iskiriiptoodhaan kaasee isin garsiisuu naan danda'a. Fakkeenya gaarii kompileksii taate kweshinoo qabaatanillee achi jala naa kaa'uu dandeessu jechuudha. Gaafiin tokkoffaa maal nu gaafatte dureeshin paazii adda baasaa jette een. Inni lamaffaan immoo kiriitikaal paazii adda baasaa jira. Inni sadaffaan vaariyaansii adda baasaa jira. Inni afuraffaan immoo probabilitii isaa adda baasaa jira. Maal yoo probabilitiin what is the probability of the project will be completed ji'a 17 keessatti xumuramuudhaaf probabilitiin isaa akkamii kan jedhu isinii nu gaafataa jechuudha. Ani amma A B isiniifaan hojjedha. C vaariyaansiin akkamii tokko hojjetamtu assignment isinii haa ta'u diilleen probabilitiin amma fakkeenyaaf yoonii fi kanii fi sartenillee bifa kanaan kan isinii akkamii taate ji'an gana keessa malee 20 isin jechuun 25 keessatti kompiliitii ta'uu danda'a. Piroojeektiin guyyoota ganaan keessa kan jiru akkamitti akka probabilistikii hojjettan hojii manaa isiniif haa ta'u inni deebistanii dubbistu jechuudha. Maaliif haayilaayitiin isaa isinii gallaan innichi ammoo garuu vaariyaansii akkamitti akka dalaganii probabilitii akkamitti akka dalagan istaatiksii irratti baay'ee baratanii jettan jee waan hin abdadduuf. Amma hojjechuudhaaf maal na barbaachisa gabaabumatti kan akkamitti akka hojjetamee dhufe kan hojjetameetirraa isin agarsiisu. Amma gaafiilee meeqaan nu gaafatame afurii adda baaba ishee biraa dhufnu een keenya akkamitti dureeshiniin isaa takka ammoo time of estimationiin maal jennee TE jennee TE jechuun expected time jenne innaa isin gaafatu akkamitti isin gaafate expected time himaa isin hin ishee kana formulaa kana sammuu naa qabachuu qabdan probaalee taa'imii gaafamsi kan namni optimistikii ida'uu afur baay'isuu gaafa miidiyeemii takka modereet taate ida'uu gaafa taa'imii dureeshinii si kan namte gaafa pesimistikii hiruu ja'a gooneetiti expected time hojjennaa jechuudha. Expected time hunda isaati hojjennaa jechuudha. Expected time hunda isaa hojjenna kanaa piroodaawwanni kaafattu duraawii kaammaa sikkee kun egzaampilii biraati malee egzaampilii isa kanaa miti jechuudha. Egzaampilii isa kanaa miti sirriitti kaastanii wal bira qabdanii kanatti dhiyaachuu mala waan ta'eef yookaan isin laaluu dandeessu jechuudha. Kan jalqabaa ta'uu mala kan ammoo egzaampiltuu waan ta'eef. Akkamitti kan eedha meeqaan godha expected time of A adda baafachuudhaaf takkaan jedha ida'uun jedha sadii baay'isuu modereetilii maal jedha afur jennee bakka sanatti afur ida'uun jedha bakka sanatti ida'uu sanatti afuriin jedha san baay'isuu hiruu meeqaan godha jahaatiin godha jechuudha. Kana jechuun kun meeqa 12 ta'a sadii baay'isuu afurii 12 qollam ida'uu takka meeqa jechuun 13 ida'uu afurii meeqa 17 yeroo jaha meeqa dhufa 2.3 dhufa jechuudha. 2.3 dhufa. Kan feene halaallume halaallu formula keenya qofa hin dagatina. Formulaan maal jaa optimistikii ida'uu jaa formulistikii ida'uu afur jaa baay'isuu modereet akkanatti ammatti hubannee modereetii itti cufnee ida'uu pesimistik taayimii jechuudha. Hiruu maal jenne jaha jenne hiruu meeqa jaha jenne. Kanaafuu sadii ida'uun jaa shan baay'isuu shanan kana jechuudha. Shan baay'isuu meeqaa ta'e jechuudha. Shan baay'isuu afurii shan baay'isuu afurii meeqa 20 ida'amii ida'uu torbaa 27 ta'u 27 ida'uu sadii 30 yeroo jaha meeqa 30 yeroo jaha meeqa dhufe 5 jechuudha. 30 nama jaaf gisee meeqa 5 filatanii kan fe'ne dalaguu dandeenya jechuudha. Ammallee illee dalaguu dandeessu. Bira gisee dhuftan sadii ida'uu afur baay'isuu afurii 16 ida'uu jaha 16 ida'uu sadii 19 20 fi 5 natti fakkaata. Yeroo jaha geetuun meeqa jechuudha 4.17 jechuudha. Kanaafuu tootaal ABC'n keenya meeqa jechuudha gaafa critical pathii keenya ilaallu jechuudha. Tootaal ABC'n keenya 10 ABC'n keenya activitiin kun C umarra dhaabbata waan ta'eef
kunis DEF'n immoo DEF'n 16 HI'n keenya immoo 13.5 13.5 waan ta'eef isaan kana keessa critical phase kam akka ta'e isa leengisii waan ta'eef leengisii fudhattu jechuudha bartee irratti yookaan ammoo ilaaltanii keessa ofii keessanii deebuu dandeessu. Amma eeganni diraawu goone booda inni lammaffaan critical phase adda baafne. Inni jalqabaa ammoo garuu time maal jedhee expected time isin gaafatu no expected time adda baasne jechuudha. Kan eetis amma miti akka nuti kan jennu amma critical phase keenyallee daleene kan isin eefu variance each activity dalaguu qabdan. Inni variance of each phase dalaguu qabdan. Ammallee probability project kanaatillee hojjechuu qabdanii jechuudha. Kanarraa kanumaan hin xumura. Nagaa isinitti haa ta'u galatoomna. Like subscribe gochuun cinaa dhaabbadhaa. Nagaa.